بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. Hawaasa keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isiniin jedha. Baga Rabbiin hawaasni biyya keessa jirtan، hawaasni biyya alaa jirtan، hawaasni Awurooppaa jirtan، Afrikaa jirtan، Musliimoonni ka ba'aa، ka kibbaa، ka lixaa، hundi keessanuu biyya jirtan keessatti baga Rabbiin Ciid al-Adhaa bara 1446 tola isaatiin، rahmata isaatiin، dandeettii isaatiin baga Rabbi naannessee ittiin isin gahee. Bakka jirtanitti تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Hojii keessan waan iida dura dalagaa turtan، khayraata keessan Rabbi isinii haa katabu, hamtuu achi duraa Rabbi isinii haa dhiisu. Baga guyyaa gammachuu، guyyaa bareedaa، guyyaa hawwamaa، guyyaa xiqqaaniif guddaa walitti gammadu، guyyaa firaa fi ormillee walitti gammadu، guyyaa namni bakka jiru imaama takka jalatti imaama takkatti hidhatee naannoo naannoo jirutti Rabbi isaa gabbaru، guyyaa ciidaa، guyyaa gammachuu، guyyaa ofii gammadan، guyyaa ollaa gammachiisan، guyyaa ilmoo gammachiisan، guyyaa jaarsaaf jaartiidhaan walirraa gammadan، guyyaa dhabaataan gammadu، guyyaa qabaataan gammadu، iida kanaan baga Rabbiin isin ga'e. Amatuurraa iiddi dhufee mana isin hin dhabini. Ammallee deddeebisee deddeebisee amata hedduudhaan Rabbi isin haga'uun isiniin jedha. Eega kana isiniin jedhe boodaan, hawaasa kiyya, guyyaa ciidaa kana keessa akkuma guyyaa gammachuuti jenne, ilmi namaa kun gammachuu wama jiru. Gammachuu keessaa daandiin gammachuu keenyaa, daa'iraan gammachuu keenyaa daa'ira shari'aa Islaamaa ta'uu qaba. Daa'iraan gammachuu keenyaa karoora Quraanaa، karoora hadiisaa، daangaa Quraanaa، daangaa hadiisaa keessa bahuu akka hin qabne hundinuu quba qabdanii ni beeytanii. Hedduu namni takka takka guyyaa ciidaa kana nafsiyyaan butee faallaa shari'aa deemuudhaan، ilmaan isaa bakka hin taane geessuudhaan، harakaa babbadaa shari'aan namarraa jibbu godhuudhaan، guyyaa silaa gammachuun khaatimaa tolanii waa hunda waffaqaman shari'aa khilaafuudhaan nama Rabbiin ofitti dallansiisu jira. Guyyaan ciida Muslimaa walitti ashaquun, wal ziyaaruun, wal jaallachuun, wal dubbisuun, hamilee walii ta'uun, walis seeqachuun, wal gagammaduu wama jiru. Faallaan kanaa yoo qabaatan hadiyaa walii godhuun wama jiru. Haa ta'u malee guyyaa iidaa kana namni gariin gammachuu keessa ba'ee tapha adda addaa، fedhii adda addaa، khilaafa shari'aa Islaamaa، waan muharramaata Rabbiin harramsee، waan dhugaatii adda addaa، fasaada adda addaa، daansii adda addaa، muuziqaa adda addaa banachuudhaan nama waan ashrii Zulijjaa keessa Rabbiin isaa godhe kana of duraa balleessu jira. Kanaafuu wanni walii dhaabnu, hawaasa keenya, khayrii kurnanittii kana keessa dalagan, kerni khayrii guyyaa Arafaa guyyaa 9 guyyaa Makkaa soommanaan، istigfaaraan، du'aayiidhaan biyya jirru keessatti qajeelaa Rabbii irra turre, ayyaama ciidaa kana keessa، ayyaama tashriik kana keessa waan hin taane haasa'uudhaan akka khayrii san of duraan balleessin، muuziqaa adda addaatiin akka khayrii san of duraan balleessin، daansii adda addaatiin gammachuun huduuda shari'aa irra deemanii gammadan. Faallaa shari'aa Islaamaa deemuudhaan dhiiraaf dubartiin bakka taane wal geessuudhaan، albeergoo adda addaa wal geeffachuudhaan، gaaddisa adda addaa wal geessuudhaan، muka jala wal geessuudhaan، dhiiraaf dubartii walitti hirkachuudhaan، dannasuudhaan، muuziqaa godhuudhaan abada abad iidul Muslimaa kanaan hin geeffamu. Kun Rabbiin namatti dallansiisa. Kanaaf hawaasa keenya, Rabbii keenya haa sodaannu. Rabbii baranaan nu ga'e bara dhufu akka ittiin nu ga'u kadhataa، Rabbiin abdataa، harka Rabbii jala qabaa، gammachuu mul'ifataa. Gammachuun jabduun mana kee keessatti gammachuu mul'isaa. Ilmaan kee، intala kee، ilma kee keessatti halaawaa adda addaa، badhaasa adda addaa، uffata adda addaa، waan isiin gammaddu hadaayaa adda addaatiin hamilee ijoollee keetii، qalbii ijoollee keetii eeguudhaan. Hangafa dhaqxee dubbisuudhaan, fira kee ziyaaruudhaan, orma dubbisuudhaan, hiriyaa abbaa keetii ilaaluudhaan, hiriyaa haadha keetii ilaaluudhaan iiddi kanaan geeffama. Faallaa shari'aatiin hin geeffamu. Kanaafuu Rabbi waggaa waggaan nu haa ga'u, Rabbi dawaama nu haa godhu. Akkasumas eega Rabbi galateeffadhee hawaasa koo baga geessan isiniin jedhe, obboleessa keenya dhimma miidiyaa Barakaa kanaan nu deemu Rabbi isaa barakachiisuu, akka hawaasni iida kanarra wal eebbisu aarsaa kafalee, laga hin jenne, gaara hin jenne, rooba hin jenne, caama hin jenne, bakka adda addaa deemee hawaasni akka wal argu, akka wal dhaga'u, firri yeroo dheeraa wal arguu dadhabe iida kanarratti akka wal dhaga'u, akka wal dubbisu, ulamaa adda addaa akka isaan dhaamsa godhan, da'awaa adda addaa akka isaan godhan, miidiyaan keenya miidiyaan Barakaa bifa adda addaatiin bifa ho'aadhaan lafaa ka'ee hawaasa kana jijjiiruu, hawaasa kana hawatuu, hawaasa kana fuulduratti deemuu keessatti waan jiruuf miidiyaa Barakaa kana ni galateeffannaa. Isinis nu galateeffadhaa, nu hordofaa, nu simadhaa. Iida kana irratti dhaamsa kanas hordofaa, miidiyaa Barakaa kanallee nu simadhaa, nu qeebalaa, akka inni guddatee tamsaasa'ee hawaasa keenya bifa addaatiin, bifa bareedaan, bifa ammayyaadhaan akka inni hawaasa keenya nu jijjiiru nu godhaan isiniin jedha. Baga waggaa geessan, baga Rabbittiin nu ga'e. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.